عدد معلومات الله محمد رسول الله. رب صل على محمد بن عبد الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله، صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله، لا إله إلا الله عدد معلومات الله محمد رسول الله. رب صل على محمد بن عبد الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله، صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله. بسم الله maqaa keetiin banadhe, alhamdulillahi galata galfadhe, ilaawkii waan qabu asuma abdadhe, yaa faarfamaa faaruu teetiif hin dheebadhe, gargaarsi koosuma sin gargaarsifadhe, himeen fituu silaa nimaatee dubbadhe, waan ati naa taate hoggaanii yaadadhe, faaruutee barbaada siif achi kaadhe, jechi natti kaate yaa Rabbi rakkadhe. Silaa finna dhiiftee tuma si faarfadhe, ruhii tiyya tanaa silaa ragalfadhe. Yaa Rabbi koo harkaan sitti ol qabadhe, naa tahi yaa Rabbi kiyya si kadhadhe. Harkadhu naan jii yaa Rabbi yaa Allah. لا إله إلا الله عدد معلومات الله محمد رسول الله. رب صل على محمد بن عبد الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله، صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله. يا ربي يا ربي ربي يا الله، دلمتيات نمدنا لو أبي خرا فارو تنتتم به هرات خولا دلبتكه وانا رمكان مكامتو إلوك وانقو أنجاس له أبدين تنتوسما ربي الله. لا إله إلا هو رب العالمين لا رب سواه، فإنه حسبي وحسبنا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله عدد معلومات الله محمد رسول الله. رب صل على محمد بن عبد الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله، صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله. الحمد لله يا ربي يا ربي، شكرك كدمو يا جسر قلبي قال لا فوخي يا ربي أنت حسبي، نبى فالدم من غيابة الجب ملك سود ما خد لي دا قربي، أكخل لني نمارت ذنبي سخل شيطان نراجر حسبي، هركوت نفسيات نراجر بي، إلهية ما نتاري قلبي رياء في سمعة كبريدا في عدبي، قلبي خيسان الرام وكاسي دربي، وكزم أبا تنتتنا دربي، أجال الدون الرجال الدو يا الله. لا إله إلا الله عدد معلومات الله محمد رسول الله. رب صل على محمد بن عبد الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله، صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله. اللهم صل على نبي آلا لونكم يا رسالة إمام الأنبياء أشرف المرسلين محمد مصطفى ورحمة الملا آل في أصحابه هند بلي كل نمد سنة ثاني جلا تقا قد جنة هند ديرا دلا. يا ربي نوسو في سنة ثاني جلا علم نوباسي من باسي لالا إخلاصا وغني يا ربي يا الله. لا إله إلا الله عدد معلومات الله محمد رسول الله. رب صل على محمد بن عبد الله. صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله، صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله. إخواني في الله أبشروا أبشروا إركونتن يوم ربي من لنجروا أبدا. صلوات نابوسك سيد الكرم أحمد محمد سيد الياسين رسول الأمين صلى الله عليه وسلم ناجي لملك. Narraa malee adawwisaa takka akka irratti garaa kiyya nan gubanne. فنعم المولى ونعم النصير إذني ساتي ملي أمر درير الدوام ولا سميع بصير نسيت بيني علي كبير برا ربك يا لطيف خبير هرينا كيسا الله وانجر ودون من بخارك وانسجر سر بوكاسا بوكاسي تدرو ورت جبهته عليم قدير إلى الله ففروا ففروا إلى الله لا إله إلا الله عدد معلومات الله محمد رسول الله رب صل على محمد بن عبد الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله يا مالك الملك يا قوم أمة أنقص دفتي ستجاري جمّة يا خير الرازقين دبان سندروما وقتان سنشوما سكرنا دوما خير الناصرين سنويقوما نمني سركتي كمين يوما الدنيا خرايس مندروما نما ربركتي ميني سجالا لا إله إلا الله عدد معلومات الله محمد رسول الله رب صل على محمد بن عبد الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله الحمد لله يا ربي يا جبا شكر كدم يا المتاركبا يا مالك الملك أنقو سمان قبا مخلوق ندائفني سمان الكاقبا مري كوني هندا سيولي قبا يا غرغرانا ما هم سادة دبا وانا ما نجتو سنتي ما دبا الحمد لله ربي كينيا رحمان كبجما سبحان ملك القدس كان كريستان الرتيس كان يهودا الرتيس كان بوديزم الرتيس ملائكة الرتيس مسلم الرتيس أنبياء الرتيس مكاچتا الرتيس جن الرتيس كان أمور أفرجا من سيساك أبو كشكي تكمم سيفني كان إسام مرمون دتشي في سامي جرانا مرة تقلش كان إسات أمانون نمدرومس أهدو كينيا باري مصور قهر خطي رحمن الرحيم نور السماوات والأرض كانين موتما سا دبچو شكي tokko qabne kan ammas lubbuu itti wareegu mamaa takka hin qabne inni kun waduud zaahir akkasumattis rasuula walalaa rahmataa fi nagaya rabbiin irratti haa buusu rasuula oromoon jaalatu rasuula faranjiin jaalatu rasuula arabni jaalatu rasuula afrikaan jaalatu rasuula qulqulluu ahmad muhammad nuura walalaa bareedaa nuura ifaa rasuula dubbii tolu rasuula soban beeyne rasuula xiqqaa guddaan salphifne kan amantiidhaan hunda kabaju abbaa tokkummaatii fi jaalalaa goota gootawwanii rasuula al-amiin. Rasuulli kalaamni isaa akhiraa fi duniyaallee nama shafa'u rasuula Kiristoos shafa'u rasuula Muusee shafa'u rasuula أبراهام شفوا رسول آدم شفوا ألم نشرح لك صدرك وودعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب رسول ربي جئين كل أحمدو حبيبي كي نكته كان. Maqaa isaatiin malee yoo shahaadaa osoo hin ji'in lubbuun si keessaan baate, jannata tokkolleen helle kan duniyaan tunis maqaa isaatiin malee hin bareenne, kan oromummaan tunis isa malee hin tolle. Onnee guutuudhaan yeroon ju'u, barcuma keenya kabajamaa Odaa Bultum Guddaa Dabbaal Mootii Gaaraa, ana Obbo Foors. Kabajamtoota uummata Oromoo, haawwaniif manguddoon, dargaggoo fi shamarran, kan kiristaanaa, kan muslimaa, kan waaqeffataa, kan addunyaa kana gubbatti argamtan, nagayni Rabbii isin uume tokkicha ka tahe qahar isin haa gayu. Takkaa akka irratti addunyaarraa eegaan dhaladhe gaddeen beeku, rifadheetis hin beeku, otoo dachiin tun akkana ganna dhuyde jechuu kiyya. Maqaa rasuula Rabbii akkas jechuu san wallaahi afaan kiyyaan hin jedhu ka. Jecha wanti gadi galoon haa'uu waraabeessa guugu, haa'uu waraabeessa guugu, Oromoo qoqore abbaan keeysaniis ka ilmaan siikoo mandoo gootowwan gurguddaa qoqore, haa'uu waraabeessa guugu har'aatis qoqore jechuu kiyya. Ka ilmaan bareentoo Harargee qoqore waraabeessa guugu hajaarraa je'ee nu qoqore, abbaa keeysan hattu, isinis akka abbaa keeysanii waraabeessa guugu. Silaan dinni aarsee harbee aarsee ilmaan Oromoo keeysaa budaa taatanii isintu yuusee baha. Fudhugaa sittiin qara'aati tuttuyxeen na kaafteeti, oromummaa tantee fudhadhu, allayyattiin gali, rasuula kiyya achi wanni takka hin jirtu qabadhu. Yoo tun laal waraabeessa guugu abbaa keeysan ka arrallee biltsiginnatti nu gurgure, ana Seeyfii Nabii siifiin himaa, barcuma kiyya kabajamaarraa siifiin hima, waraabeessa guugu hiji kan ilmaan Oromoo qullatti hambise, galawu hiji kanuuran qabne, hiji isinilleen ilmaan isaa kanuuran qabne, kan laaltan gartee bifatee isanirraa raammoo mana udaanii bareeddu, hiji kan jecha keeysanirra gartee raammoon mana fincaanii urgooytu, yaa ajooytuu dhaga gabbartuu, footoo gabbartuu yey. Aboo marrimaan kiyyaanuma oowwise duuba yaaboo. Osuma dachiin tun ganna dhuyde rasuula Rabbiitiin kana jechuu manna, har'a ka amantii fi dhaaba siyaasaatiin gargar baatellee natti koottu, gaarra rasuula tuqamee naa dirbadhu. Har'a numa nafini boo. Har'a numa nafini boo. Laal waan warri halkan haasa'u ijoollee waaree haasoyti janiimi. Yey! Osuma irraan tana rasuula kana asirraan agarsiisuu baatee, rasuulaan jaaladhu kana biyyeen tun dhudhuytee, wallaahi billaahi. Yaa Oromoo tiyya. Ta Oromummaa baadhadhee, ta Oromummaa baadhadhee, ta rasuulaa tana gaa akkamittiin baadhadhee yaa jiran. Yey! Rabbiinis tanaan natti akkamitti ilaala boo? Yey! Obboleessa kan qubee isinitti tolchuudhaan, alaabaa isinitti tolchuudhaan, lubbuu isinitti wareeguudhaan, qabsoo fi bilisummaa isin barsiisuudhaan, yaa ilmaan Goobanaa Daacee, yaa ilmaan Leencoo Lataa. Yey! Haamuu waraabeessa guugu kan ilmaan islaama Oromoodhaa duguugee fixe. Gurguratee fixe arrallee itti jiru. Yeey kan barumsa ilmaan Oromoodhaa ka Islaamaa uggursiise, gocha Minilik caalaa nurratti raawwachiise, kan abbootii teenya lafee dhidhimsee dhiiga dhuge. Yeey kan kaleessa jaarraadha je'ee waraana nurratti bobbaasee miliyeenaan nu duguuge, madaasan tuttuuxanii nukkaasuu barbaaddanii. Haa waraabeysa guugu yaa marfaayin yaa khuruuf. Sallallahu alaihi wasallam naajiin arraan tan agartee kan waboo je'ee akkanatti daggala keessaa dhumuu dhibbantaan dhibbi kumaa kan gartee tokkummaa je'ee Oromoo kiristaanaaf itti maxxansee deemu ilmaan Islaamaati yaa marfa'iin. Muuziqaadhaan kakkaa libirraadhaa ka Oromoo godhe ka akka Qamar Yusuf ka akka kiyyaatii fi ka biraatillee ijoollee Islaamaati ka akka Usmaayyoo Muusaa ka akka Abdii Qopheeti ka akka Umar Suleeymanii ka akka Suutee Bareentooti. Yaa marfa'iin. Osuma rasuulli rabbii kana ta'uu irra dachii tana yaa rabbii kiyya ganna dhuydee lafa tana gubbaa waan habadu. Na dhageessaa. Rasuulli kun kan Kiristoos kee shahaadaatti qabachuu taa'u laa ilaaha illallah Muhammadan Rasuulullah je'een. Qeeyroon miliyeenaan wareegamte tan arrallee wareegamaa jirtu sun ijoollee Islaamaati. Islaama Oromooti. Tan harmi mummuramee qaqqalame tan harkaa fi miilli murame ijoollee Islaamaati, tan lafeen isii boboyte ijoollee Islaamaati, ka Wallorraa qaqqalamaa jiru ka Jimmarraa qaqqalamu ijoollee Islaamaati ta Oromooti. Oromummaa tana ta asiin geesse ijoollee Islaama Oromooti ta Ameerikaa tanaa fi Jarman kana keessa Faransi keessaa fi guutuu addunyaa tana keessa hiriira baatu ijoollee Islaamaati. Ta Oromoo Oromummaa isiidhaa mirkansitee Oromoo Oromoo goote ijoollee Islaamaati. Yaa marfa'iin abbootiin teessanii fi isin maal gootan? Haawuu yaa warra Oromoo dhidhimsee nyaate yaa bineensa mee Oromoodhaaf tana goone jaati as baha. Yaa warra Oromoo hoggu takka nafxanya gurguru hoggu takka Tigree gurguru yaa marfa'iin haawuu yaa buda yuuftaniin nu keessaa bahutti jirtan yuuftaniin nu keessaa yuufteetiif keessaa isin baasaa jirra yaa marfa'iin. Waa'ee Islaama Oromoodhaa siifiin hima. Kumantaman tawaboo jala hiriirtee jirtu marroo keenya ta jettu ijoollee Islaamaati. Gootowwan duubatti hin deebine yoo tan loltu akka waraana abbaa keetiitii miti. Akka waraana abbaa keetiitii miti waraanni keenya kan ture gartee waraanni abbaa keetii hudduu duubatti dheeysaa ture. Keenya garuu laal gootummaa rasuularraa dhaale yeroo takka dura gad dhaabbate yoo lolarraa hambifte duubatti deebi'aan turre inni Waaqoo guutuu faadha, Nabii Gammadaa faadha, Yaayaa Soolee faadha, Mul'is Gadaa faadha, Jaarraa Abbaa Gadaa faadha, Elemoo Qilxuu faadha. Allahu Akbar falillaahi alhamdu. Yeey! Johar Mahammad inni ati naan jettu, nuti Johar bar qabsoo karaa nagayaatti nun baaftu jechuudhaaf qeeyna malee kaayyoodha irratti wal qeeyne. Qabsoon karaa nagayaa nun baaftu ni beeyta jechuudhaafi malee Johar abbaa wallaallee yookaan gosa wallaallee qeeqaan turre yookaan amantiif qeeqaan turre, nuuf shanyiidha. Na dhageeysa, Johar eenyu kan naan jettu yoo taate, shanyiinsaa eenyu yoo kan naan jettu taate, kan abbaa kiyyaati. Inni sun Siikkoo Xummuugaa Bareentoo Oromooti. Ana Qalloo Bareentoo Oromootu siin jedhe. Hiiji Siikkoo Xummuugaa Bareentoo Oromoo kan obboleeysa Booranticha Oromooti, abbaa Maccaa. Gosti isaa akkasi. Yey, abbaan keessan aloole gaafa geeyse isaas akkuma Jaarraafaas dhidhimse. Hiiji waraabeeysa guuguu Jawaaris dhidhimse nyaate ka akkuma Nadhii dhidhimse, akkuma ijoollee teenya miliyeenaan dhidhimse, amantiidhaan kophatti baasee Jaarraadha je'ee lafarraa duuysise, nu duguuge, miliyeenaan lafarraa nu fixe. Madaa meeqa garaa sanitti dhiifannee bar arra Oromummaadha jenne malee silaa arra Soomaalee hojii gaffottooyneeti akka abbaan keenya Waaqoo Guutuu je'e garte isin warra Itoophiyaadhaa wajjin nu gubu kana, warra Itoophiyaadhaan amantii walii qabu kanarraa achi bilisoomnee jiraannaa. Takka Awaashii gad ilmaan Bareentoo gadi mureetiin achi bilisoomsaa ta'e isin jala yaate fixa jechuun dandaya. Barcuma abbootii teenyaarra jirra waan ta'eef. Yeey! Ni duune nu seetanii. Ni dhoorkattanii miti, nurraa gad dhoorkadhaa jechuu keenya yoo kan takkummaa fi Oromummatti amanna jettan taate jechuudha. Rabbiin mana tolchee namuuf addaan kaa'ee, qabriidhaas adda kaa'ee Rabbi. Nu nyaachiftanii nu obaaftanii wanni isin nuu gootan takkalleen hin jirtu. Oromummaan akkanaatiis hin jirtu. Yaa marfa'iin abbootii teeysan tan Oromummaa arrallee dhiiga qeyroo meeqaa, dhiiga ijoollee kiristaanaatis haawuu, abbootii teeysan ta wangeela injiilan dhugoomsin haawuu, ta injiilaan nama sobdu haawuu. Rasuula Rabbii arrabsite jechuu kiyya. Rasuulli Rabbii faarfamaadha. As deebitee warra afaan Arabaati, ayidooloojii Arabaa, wallaahi diin Rabbii kana Kiristoosis "Laa ilaaha illallah Muhammadan Rasuulullah" jedheetti Rabbii tokkichaa sagadaa ba'e. Muhammadiis, Museeniis, Abrahaamiis. Sadarkaa Kiristoos si caalatti Rasuultu beeka. Muhammad keenyatu beeka. Ummata Islaamatu beeka. Silaa sadarkaa Kiristoos beeyte Muhammadin tuuxe. Yaa ilmoo zinaan dhalate, nikaadhaan dhalattee ati. Nikaadhaan dhalattanii isin. Nikaa Rasuulaatiin dhalattanii isin diqaala. Mee fuula isaanii ilaala, fuula keenya ilaala. Mee bareedina nurraa ifu ilaala. Mee ilaala. Coggaarra fakkaata yoo laaltan, fuulli isaanii nama fakkaata malee yoo ija qalbiitiin ijji waa laalaniin ija qalbiiti. Fuulli isaanii kun wallaahi waan gubate, dibaa bineensa akka tokkooti fakkaatanii ibidda azaabaa. Wamra'atuhu hammaalatal haxab. Jaartii teetillee kuffaartitti yaa namana. Laal. Akkuma Abii Lahabii fi jaartiidhaan jedhe. Lallabduu intala teeysaniitillee. Tabbat yada abii lahabi wa tabba isiniin je'eetiin jira. Rabbitu isiniin jedhe. Arguuf jiraanna duuba deebii kanaa. Tabbat yada abii lahabi wa tabba. Deebisee isinirratti qaraba. Tabbat yada abii lahabi wa tabba. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نهرا ذات لهب. Lallabduu intala teessaniitillee tanutti lallabaa isinillee yaa kuffaara. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. Nutuun dubbanne maal nurraa dubbatta? Oromummaadha gadiin deemtan jetta? Ayidooloojii fudhatanii ayidooloojii Arabaatiin Oromummaa nu ijoollee Islaamaati ka Oromummaa irratti gootummaadhaanis Oromummaa irratti waa meeqa kalaqe. Oromummaa tana ka gadhaabe ka Oromummaa bareeche as baase hanga ammatti Oromoo Islaamaa fixuu malee tokkummaan isin mirkansitan isa kami? Kami? Mee maal gootan? Abbaan keessanis isinis laab ilmaan Oromoo dhiiga cubbuudhaa lal abbaan keessan kiristaanummaatti isin amanne islaamummaatti isin amanne arras deebitanii sanunda dhiifne sanunda kaleessa jaarraa jechuudhaan soba uumtanii jechuu keenya. Diin islaamii jecha nu jibbuuf akkas nu gootan malee Oromummaa diineetii miti. Irrallee qabsoorra jirra. Sababuma Arsii fi Harargee jibbitaniif sa dhugaa siin himu islaama waan taaneef jibbitan. Truus laal dhugaa walitti gabbaqeessine. Maaliif warrattan Itoophiyaa isinitti amantan amantii isinii wal fakkaatu qabaa mitiire? Abbootiin keenya Itoophiyaa isin jettan kanan feetuu mire. Yee! Isin wallaallee. Arrallee gadin kaayee cabsee miila teessan isin fixadha. Isin iznii rabbiitiin isin cabsamee isin ol godhadha. Isin hin cabsa. Miila Islaamaa jalatti isin cabsa. Mee isin qiwwaa yoo qabaattan mee qiwwaa nuti qabnu kan ol qabaattan kan ol godhu dubbadhu arraachi. Si cufeetiin jira yaasii wa tabaarakaani. Allahu akbar. Hiji kaleessa akkasitti jaarraa jettanii as garagaltanii damnu gootanii xuguuytanii Allahu yoo ta'e abbootiin teessan san nu goote. Guutuun maleedhaa keessa jiru ijoollee Islaamaati. Tan Oromummaadhaaf duute as kenne kaa. Yaa qarbata nyaattee tun quufne. Badagara. Waraabeessa guugu. Wallorraa kan of iccisiisaa jirtu. Meeqa damnu goote jimma kanarraa damnu goote abbaa keessan waraabeessa guuguu fi warra isa fakkaatu hunda dallansuun rabbi irra haa jiraatu. Ammaa hunuura irraa fudhate hundi kee qabritti gadi guuramta. Rabbi dura fiideen dadhabsiiftu. Shakkii takka qabaate qabriinis sittiin dhufa qabrii keessattis daaraan si godhuu ta'a. Insha Allah. Abadan. Qabrii keessattis abbaa keessan dhiisuuf hin ta'u. Ardii irrattis abbaa keessan dhiisuun hin ta'u qabrii keessattis insha Allahu ta'ala. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Faaruun rasuula keenya irratti haa jiraatu. Ajaa'aa udaan dhiqatanii hin beekne. Yee Oromoo Islaamaa jettaa boo. Aboo irra waan garaa qabdan gadi baafatan. Oromoo nagayaan deemu abbootii teessan bineensa waraabeessa guuguu marfa'een if keessaa baaftee arra tokko goonee yaa'u jirru as deebitanii hiji tana facaasuudhaaf Oromoo tokkomsinee qeeroodhaan yaa'utti jirru bakka abbootiin teessan daleeyderraa yakka abbootii teessanii san hunda dhiifnee abbaa keessaniitiin ba'an. Maal gootarre? Awwallaalaa isin jala akkasitti deemu sanii miti kun barcuma kiyya kabajamaa Odaa Bultum ka Rasuulaa fi Rabbi naa kenne. Kaniin qabsoodhaan dhiigaan harkadhe eenyumtu irraa na kaasuu hin danda'u. Oromootu irra na kaa'e. Waan hin fedhen asirraa qara. Waan barbaade gurguddaadhaan hin cabsa ana waboodha. Mee hoggansi waboo tokkolleen dhufee na dura haa dhaabbatu. Mee tokkolleen jecha kanarra dhufee haa dhaabbatu. Mee Oromoon tokkolleen kaasa'abee haa dubbatu. Dachiin harkitu kun Rasuula Rabbiiti. Samiin bareedaan harkitu kun, hafuurri ati galfattu kun Rasuula Rabbiiti. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim. Akkamitti boo? Shee Hussein Gatootiin Wallorraa sii gadi lakkisa. Yookaan Shee Seyidoodhaan si dhawa. Hadiraa kiyyaan si dhawa. Ana kawsa lazamni. Sittiin hima. Laali ijoollee Islaamaa akkatti qabsoo godhan guutuu Ameerikaa keessaa urgaa qaama isaanii ilaali. Bareedina nuura isaanii ilaali. Miidiyaa kana gubbaa hunda yaa ganda. Tokkummaa kan beeytan urgaa isaanii ilaali xiqqaa guddarraa. Bareedina isaanii ilaali. Deemii mana isaanii dhaqi ilaali akka nuuraa ifaa. Yeey! Ulamaa'ota arrabsita. Kunoo warroottan kee kunoo ka Abiyyiif tumsaa jiru kunoochi. Abiyyummaa nuun kanan jenne ka. Takka akkanaan harkee boo Abiyyi nuu akka isin jettan kanan jenne ka. Takka waan akkanaa kan harkeen beeku. Otuma Rasuulaan akkana jechuurra dachiin tun ganna dhuyde raayyaa abbaa maccaafaa dhaqoo. Abbaa Jifaar faayida leencawwan Islaamaa gooticha maccaa. Abbaa keessa waraabee isa guugu. Dhiiga keenya dhuydanii, dhiiga keenya dhuydanii. Waliin qabsooyinaa hoggaa qabsoon gartee dorrobdee dhala keessa fuutaniiti warra akka keessaniitiif gurgurtanii. Dhiiga keenya gartee bara meeqa nurra deemtanii, nurra deemtanii, nu nyaattanii, nu ahooytanii. Ha qabsaa'u nuyi kan nyaatu isinii yaalmaan abbaa lafaa. Yaa warra tooftaa Oromummaatti hirkachuudhaan ijoollee Islaamaa duguugaa jiru. Isin wallaallee. Yaa marfa'i. Mee ija kam qabdaas baatee dubbatta. Naatu si dhaamsee ruura Rabbiitiin addunyaa tanarraa si dhaamseetiin jira. Yaa sii wal Quraanul Hakiim. Murami. Har'a muddii tiyya tana hundaan dhaabbachuu dadhabe duuba yaboo. Mudhumaan na cite yaa Oromoo tiyya. Yeey. Ajaa'oo. Akaakiyyee kiyyaan bana shee Seeyidoo Walloo irraa bana. Yeey. Sallallahu alaihi wasallam jii ka rasuulan. Yaa ka durriyeera yaa qabaala kee hundi kan kee. Bluetooth pairing. Bluetooth connected. Egaa rasuula booda wayi jecha kana takkaa namtichi bokoronaa jedhanii sun kanan jenne kam? Wallaahi billaahi. Jecha san jechuun hin sodaadha akkam osoo dachiin tun na dhuyde. Ah. Wallaahi silaa akka biddeenatti na kana si nyaadha amma akka biddeenatti si nyaadhee sin jira duuba. Oobay. Rabbiin haa qajeelchu jee nama rasuulaan akkas jee abadan tabbat yadaa abii lahabin wa tabba jeetin jira rabbiitu jiinan jee. Rabbiin haa qajeelchuun isaanii kadhadha. Dachiin garaa naa galtu. Isiniin ifin. Ilmoon ilmoo teessanii barakaa haa dhabu. Hin milkaa'in ardii tanarratti xireeffatama. Isin haa jibbu xiqqaa guddaan bineensa ta'ii namuu si haa dheeysu atis nama dheeysi. Abaarsa Muuseen Muusa Saamariyyii abaareen si abaaree biiznillaa bihaq suuratul baqaraadhaan. Atis bineensa ta'i isinis bineensa ta'a namni isin haa baqatu. Isinis namatti dhiyaachuu irraa qaanfadhaa nama baqadhaa. Jecha rasuulaan hin malle jecha san numa dhaggeeffadhaan hin jau afaan kiyyaan. Abadan. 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 Jecha san akkana jee jee moo. Inna lillahi. Shishee. Wallaahi billahi. Rasuula naman quuyne moo? Rasuula kiristaanaaf kabajaa qabu moo? Rasuula lakum diinukum waliya diin jiru moo? Rasuula badiirraa nama dhorku moo? Wanni afaan kiyya dubbataa naa wajji shanyii himataa. Wanni nu wajji shanyii himataa. Hoggaa rasuula rabbiitiin akkas jettu maaltu hafe? Waa takka nafne bara. Hin hafne bar jara kana. Rasuula rabbiin jalatti itti roorrisuu moo? Rasuula keenya qabrii keessatti itti garoorrisuu moo? Shishee. Odeeme nurra? Hanga dubbiin tun ummata kana warri dhaabaatis warri amantaa kiristaanaatis warri tokkummaa hojii qabnee dhaaba hojii oofu hanga dubbii jara kanaa baatanii sirreessinitti qabsoo takka illee hojii gaggeessu hin jirtu. Tokkummaa takka illee. Kalas labseetiin jira. Akka manguddootti kiristaanatti akka amantii isaan amananitti yakka gurguddan qabsoo Oromoo irratti. Yakki gurguddaa guddaan arraan tana qabsoon Oromoodhaa diigamte. Kalaas. Yookaan wooma Oromoo jettu tana walirraa walitti qabee si xaragee si dhabamsiisa Rabbi. Gabbaatanii uummata Islaamaa dhiifama gaafachuun dirqama ta'a. Abadan kanaa achi hin jiru. Qabsaa'ota ijoollee Islaamaatillee dhiifama gaafachuun dirqama ta'a. Yoo tokkummaa sanatti kan amantan ta'e. Gocha har'a dubbatame kanaaf. Kalaas. Nuti ammas dhugaa jiru lafa keenyeef. Gabbaatanii gocha addunyaa kana irratti raawwatamin roorroo amma nan geenye uummata Islaamaa irratti waan geessisaniif yookaan qabsaa'ota Islaamaa irratti waan gaggeessaniif, Oromoo Islaamaa irratti waan gaggeessaniif, uummanni kiristaanaatis, Oromoon kiristaanaa gabbee dhiifama gaafata. Uummata san takkaa bar silaa isiniin ja'a jecha san boo jecha rasuulaan jeessan hin jiru boo boo deemnurraa boo deemnurraa boo deemnu hallayyaa buutu Oromummaa ni deemnarraa. Barboo roorroo diinaatii obsinee qabsoofne jenne malee, roorroo diinaa, ulee diinaa gartee nurratti roobsuu fi dhaafi ajjecha obsinee qabsoofne malee, barboo roorroo rasuulaa obsinee qabsoofne hin jenne barre. Harka kiyya maradheetiin deema firaatti dhiisee. Abadan afaanin gabbee qabsoo dhajee Oromootti hin dubbadhu hin qabu. Harka maradheetiin itti dhiisee deema. No, cubbuudha. Ishee. Ishee. Sallallahu alaihi wasallam ya Mustafa al-Amin. Ya Sayyid al-Yasin. Ama Muhammad. Qaanyii maqaa rasuulaatu yaamuun qaanfadhe jechuu guyyaa jecha sanirraa. طلع البدر علينا maraatuun xiyya sun irra natti kaate kunoo. Waan salphaa miti kun. Takkaa jecha rasuula rabbiitti namni addunyaa tanarra jee gayri rabbi na dhageessise. Salphannee jedhana. Addunyuma kana irratti sila rabbi na uumuu baate jecha kana na dhageessisuu mannaa jechuu kiyya. Power on. Bluetooth pairing. Bluetooth connected. Hundi keessan dachii tana irratti garagalchaa kun dubbii sabaataadha miti jechuudha. Onnee keenya tuqame jechuu keenya abadan rasuula gaa'e dhaggeeffadhu. Yaa waraabeessa guuguu hawuu yaa dhiiga ilmaan Oromoo Islaamaa dhuge huu abbootii deessan yaa ilma isaanii. اللهم صل وسلم وبارك وعلم على محمد حبيبي سيد الارسال شفاعة الكبرى في الورى في يوم الاحوال. اللهم صل وسلم وبارك وعلم على محمد حبيبي سيد الارسال شفاعة الكبرى في الورى في يوم الاحوال. أفسد يومنا لزيل سيد الأرسال شمس دار طيبة مجتبى مراد الجمال أشرف شرفاء سلطان العلا والمعالي شراب الأحبة حبيبي طبيب الرجال يا أكرم الورى نبيا بشيرا نذيرا أغثنا ناداك غلاما يتيما نكيرا صلى الله عليك وسلم تسليما كثيرا والآل وصحبه دائما بغير انفصال. اللهم صل وسلم وبارك وعلم على محمد حبيبي سيد الأرسال شفاعة الكبرى في الورى في يوم الأحوال. السلام عليكم يا بر الفيض والوداد يا غياث الورى في الدنيا ويوم المعاد انظروا إلينا يا عينا مكسون العباد عليكم يا هادي وأنت مجيب السؤال شكوت إليكم مصطفى يا خير البرايا ليس لي سواكم حبيبي يا بر العطايا يا من في يده جملة من كنز الهدايا أنت ذو العناية حكم في بارد الجلال. اللهم صل وسلم وبارك يا والي على محمد حبيبي سيد الأرسال شفاعة الكبرى في الورى في يوم الأحوال. هنالك شوقا عبيد مذنب غريب إلا بعينكم من دائي وليس طبيب دواء وشفاء وجهكم دواء تجريب كنز ومطلب نافعون على كل حال يا غاية السل وأوسع مراد المريد غياث الأحبة مجتبى مونس الوحيد إمام النبوة الفتوى حبيب المجيد نبي قوي الهمة وبدر الكمال. اللهم صل وسلم وبارك وعلم على محمد حبيبي سيد الأرسال نبي شفاعة الكبرى في الورى في يوم الأحوال. بالله يا زيني أدركني يا أيها الهادي أغثني سريعا أنقذني من بار الفساد ولا تفارقني في الدنيا ويوم المعاد كابو وسند أنت يا سلم الوصال فلا تباعدني لو كنت من أهل الذنوب يا باب المغفرة في الورى في يوم الكروب يا نعمة الأبد أنت لي غاية المطلوب يا كنز الفقراء مصطفى مربي الأطفال. اللهم صل وسلم وبارك يا والي على محمد حبيبي سيد الأرسال شفاعة الكبرى في الورى في يوم الأحوال. ما لي سواكم يا غوث الكل في الدارين يا مجيب الداعي اسمعوا بكائي ينيني بشرى كل الورى في الجار وسر الكمين يا شمس الكون بنور ذلك الجمال يا فارج الهم سيدي يا غوث الأبرار عز طب الهوى ما نوى من قلبي الأطوار أناديك شوقا هائما في وقت الأسار يا حبيب الباري مصطفى صاحب الإجلال اللهم صل وسلم وبارك يا والي على محمد حبيبي سيد الأرسال يا الكبرى في الورى في يوم الأحوال يا فارج الهم سيدي يا غوث الأبرار عز طب الهوى ما نوى من قلبي الأطوار أناديك شوقا هائما في وقت الأسار يا حبيب الباري. اللهم صل على خير الورى وسلم عليه اللهم صل على نور الأدرى وسلم عليه اللهم صل على خير الورى وسلم عليه اللهم صل على نور الأدرى وسلم عليه الحمد لله رب نوتله وسلم عليه دوكي صاحبا نقله وسلم عليه اللهم صل على خير الورى وسلم عليه اللهم صل على نور الأدرى وسلم عليه الحمد لله رب نوتله وسلم عليه دوكي صاحبا نقله وسلم عليه اللهم صل على خير الورى وسلم عليه اللهم صل على نور الأدرى وسلم عليه نبي نكني موتي دوبما وسلم عليه عربي قابل لما وسلم عليه اللهم صل على خير الورى وسلم عليه اللهم صل على نور الأدرى وسلم عليه رحمني ربي وندبلته وسلم عليه سيد الوجوه كنودلته وسلم عليه اللهم صل على خير الورى وسلم عليه اللهم صل على نور الأدرى وسلم عليه يا رودلته نور قدته وسلم عليه كرسي نيبا وفته وسلم عليه اللهم صل على هجنان على مكان رسولك يا هجنان أمريكا هجنان إيشيا هجنان أوروبا هجنان أفريقيا رسولك يا موتمانيس رسولك يا my hero رسول الأمين my king رسول الأمين موتمان كيا موتمان كين سيرا في هرينيس قرآن الكريم نقصني على مكانا كان قوتن فدچو كان ديدوته ربي رميم تاو ملائكه بات رسولك محمد احمد دچي في سمي تنرتس موتمان نوي كربي في رسول دغوم كان كريستوس ارغما ربي تاودان دغوم كان داويت ارغما ربي تاودان كان موسى ارغما ربي تاودان دغوم جفنونيس نورينيس إفنينيس رزقينيس أبل فتناتيس ربي كنجن نبالكيسي موت مال فتنا نور ربي رسول قومسي إن يمرد بكما تكت جينم دبتشورانيس بريتينانيس هيوم بكجرت متات والكبر إن يوم في متات يس نت إسلام يس نت إسلام تكون ما ورموت دي جمجت شرف إسلامي فين جتشورف كم تكون ما نرمو إسلام من دنيا خبجم تخبجم تكون ما نرمو. Islaamummaa kabajuudhaan jaaramti. Gabbaasanii eenyumtiin ijoollee amantaa nama tokkotti kina. Abbaa isaanii waraabeessa guugu tiif ilmaan isaanii kan kaayyoon isaanii kaayyoo abbaa isaanii sanii bara waan hin danda'utti jiru beekan. Miliyoonaan nu duguugan Harargee tana keessatti jaarraadha jee abbaan isaanii warra kana guugu kana asii tana keessa miliyoonaan islaama jechuudha. Arrallee yoo ta'e arrallee dilli mana hidhaa hojii isaati. Ijoollee islaamaa dam arguma hin fedhu. Abadan olaantummaan teenya waa takka moo maal dalee yoo jennan waa takka waraabeessa guugu yuuseetiin Oromoo keessaa si baasa. Yuuftee baata. Yuuftee baata. Ilmaan murawwaa keessaayis, ilmaan ubbannaa keessaayis, ilmaan qalloo keessaayis yuuftee baata. Yuuftee uu jettee yaa waraabeessa guugu. Ilmaan siikoo bantoo keessaayis uu jettee baata. Yaa waraabeessa. Ilmaan walloo keessaayis uu jettee baata. Waan nu ilmaan bareedu ilmaan islaamaa jechuudha. Nuti raawwatte kaleessa qabsoo irratti. Arrasaan deemta. Na. Abadan. Abadan. Waan abbootii teenya gootanis isin hin dhiifnu. Abadan dhugaa walii himneeti. Dhugaa isin himeetiin akkasitti hojii yaana. Waan ijoollee teenyiti jimmaa gootellee qabsaa'ota kaleessa. Hawuu! Arallee si. Abbaa keessan kana. Oboo kaleessa akkas goote jechuu keenya. Arrasan fiddan jechuu keenya. Yaa bineensa. Yaa bineensa. Ulamaa'iin nu jalatti arrabsite jechuu keenya. Ulamaa'iin kun urgaawaa yaa cincawaa qeensi. Yaa qeensota. Ajaa'ibtoota. Hiji tayaa ta uffanni irraan tolle yaa ta fuula dukkanaa. Cincoo yaa fincaan. Yaa fincaan fincaan nama keessaa baa'u. Fincaan ni urgaawa. Isinii kana waan hin ja'uun hin beeku duuba. Yee! Aboon ibsee farra. Deema Oromummaan si hojii qabu funyaan hin naa baatu. Deemi nurra funyaan hin naa baatu Oromummaan isinii hojii qabu. Kakka isa jedhanii kana hojii. If danda'uudha nuti baay'eedhaas. Baay'inaanis ta'e maaltu dhufaa? Hai. السلام عليكم شمس الحضرتين رسول من صاحب لسان. السلام عليكم شمس الحضرتين رسول من صاحب لسان. بسم الله جري بارو مراساني ربي سنو كني قلني اللي ما تكوني حبيب الرحمن بارك تنقبني في كل الزمان كريم المنان من بني أدناني رسول من صاحب لساني. آها يا رسول الله يا جمال طيبا يا قبنة بجوار قبا يا قبت ركتا جوابا سنتني يا ران جد مرحبا يا دغور الدبا يا أبا مسكيني رسول من صاحب لساني. آها يا رسول الله يا نورا مبينا فاسمه كتابي يا غاية المنى أنت سر الذي كرمنا علينا يا زاد العبا زائرا ومانا أنت نور الأزنا في الدنيا والدين رسول من صاحب لسان. آها يا رسول الله قلبي قوشا قلي عبدت تاكم قونا دقاملي. Harka maleen baabii keessanitti galee yaa Rasuulallahi natti kottaa malee. Sittan tawassalee safwatu rahmaani rasuula min saahibu lisaanii. Yaa Rasuulallahi naa gameera waa'uun dhukkubni maabbaaf tokko wayyaa'u. Namni nan gaafatu giduun kun si yaa'u uffannaan hin tolu nyaannaan hin mi'aawu. Imimmaan kootuu boqqonnaa dimnaani rasuula min saahibu lisaanii. Eeginni beekan koo isiniin gaadde hadraanan gaddinaa otuma na jaddeeyye. Maraabaanaan jedhaa waan ani isin gadde taayibaa keessanitti si'achuun ni yedde. Mawlaa koo si gadde rabbal aalamiini rasuula min saahibu lisaanii. Maal malli Madiinaa yoo aliqwaanii suusinsa jabaadhaa attamitti obsanii. Achi keessaa ifaa isaatiin wal ka'uuni sannaa yaraa daa'imananiini. Ubbata alkadraanii keessa googumnaani rasuula min saahibu lisaanii. Jabaana jabaani adraari asabaa naageessi amaanaa risaalaan katabaa tayyibatal madiinaaye. Jedhitti naa himiiru walaalamiinaa jedhitti naa himiiru walaalamiinaa gurbeen kee gatamuun hin malu wabiina. Waami baasiseenaa tola keessanaani rasuula min saahibu lisaanii. Amma jaalallootiin isinii dhamaatu nal tokkollee ta'ee garaan sin hammaatu. Takaalameen jira na taasiseyaatu ta'ee faramitti na beeytakkatu. Fidaa kee hataatu ruuhin koo yaa zeeyni rasuula min saahibu lisaanii. Eeginu taasiftee baabalaa waalee mataa mataa gurbii leeka wisaalii. يا الكون يا عيد الرجال ملك ولا لأسيبك لالي أحمد الغالي بشرني يا زيني رسول من صاحب لساني. عجبا يا رسول الله أبراهيم قلت نزني دما بمو مقباسا مجو رسول كريم نغتم بكديسن رنغتمو جارسي جنكمو سامين كيدوبناني رسول من صاحب لساني. بيمان جوز لا دفميرا نترجم ديك ليلة والنهار كتبين الزمين فلتم ذكرا عند لقاء كاسرة يا بشرا دوما بلا مرا يا جد الحسين رسول من صاحب لساني. يا رسول الله داو يا سني يا قوس البرية بقلب لذيني gammachiisaa sabbii yaa qurrata layni kamru laashikini baruun bilamayni maadinul irfaanii manba'ul yaqiini rasuula min saahibu lisaanii. Ahaanuu baabii keessaa beeltuma marmaara amanaa eezaynii dunyaa walaakiraa akkanisin waamaa hin taane kasaara fitnaan jabaateera nu taayara. لودا كزيارة باب الحرمين رسول من صاحب لساني. جوانا جباني أيه بيوم بيتي أبجا فاكر ما بلدي ربين ربجا أبا بوتيكتو يا حبيبي أشا سنتي دو ستين عائشة زيني يا بشاشا صاحب القرآن رسول من صاحب لساني. بيوم بيتي أبجا فاكر ما بلدي ربين ربجا أبا بوتيكتو يا حبيبي أشا سنتي دو ستين عائشة زيني يا بشاشا صاحب القرآن رسول من صاحب لساني. جبان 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 جباني يا رسول الله جدل سوى ما نجلان دينا صاحب الألاما جلال كان كزانو برت وما ذات الوداد بأغلي كون سما يا بابا سلاما.